Jaarsi yaadatu kana baradhu boru osoo ilma kan keessan obboleessa kan keessan bira dhaabattee boru isatu si gargaara. Har'a intalti Saudi Arabiyaatti waan tokko naa goote yookiin Dubaay kana keessatti dhuftee burcuqqoo naa bittee hamma du'a keetti san masan irraafadhu. Gaafa naa dabartes micoosaniin ja'a. Gaafa naa dabartuu baattes micoosaniin ja'a si yaadadha. Mootummaan kufa hin darbaa si yaadatu galatoomii lubbu. Mootummaan dhufaa lafaan hin darbaa si yaadatu. Humaasiin godhu. Obboleessa kee ati fincaan irratti fincoofsantuyyuu gaafa duutes si boo'a imimmaan buuse. Gaafa ati jiraattes sagalee si ta'a. Gaafa ati rakkattes sanuma hojjetee birrii si kenna. Gaala eegee jechuudha. Lafoo isaa biyya Itoophiyaatti hanga Saudi Arabiyaa deeme biddeenni takka itti arraa taate bishaan haadhasaa itti arraa ta'e imimmaan haadhasaa arguu haadhasaa dhabee jechuudha. Ati haati isaa yooman isa argatte inni bara bilbila oduu haadhaan bilbila hojjetaa jira bara. Osoo bilbilaan haadhaan dawwaliin hojjetaa jira inni. Isin garuu inni bilbilaan haadhaan hojii kanaa keessa jira jedhee bilbilee haadhatti himachuu sodaatetti offatee hojjeta. Isin garuu oksaasan keessaa baaftaniit fincaan itti fincooftanii haadhatti agarsiiftan. Sini galee ijoollee Saudi Arabiyaa haati dubbiftu. Haati ilmi koo du'ee ilmi koo badee jettee teessi. Haati ijoollee Saudi Arabiyaa takka quban qabdu. Hin bilbilaniif eessa akka jira itti himani. Obboleettiin isaa quban qabdu, obboleessi isaa quban qabu. Sigalee offatee hojjeta gaala eegee jiraataa jechuudha. Garuu isinoo isa offatee jiraatu san gadi baaftanii fincaan itti fincooftanii maatii isaaniitti agarsiiftanii. Laa agartanii hojii waaqaa. Inni haati too rakkoo kana keessatti nan argini. Haati too kobosii kana nyaata jettee nan argini. Haati too rakkoo kana nyaata jettee nan argini. Haati too as keessa jirti jettee nan argin je'ee haadha isaatii fi abbaa isaatii fi obboleessa isaatii bilbiluu dideeti biyya Saudi Arabiyaa oduu abbatti nimin haadhatti nimin badee biyya ormaa lafoo dhufee hojjeta inni offatee jechuudha. Osoo bilbila fayyadamee jechuudha. Firarraa maatii isaa gaafatee akka jiraniif akka hin jirre. Isin garuu isa offatee hojjetu san isa gaala eegu san bakka inni gaala tiksutti bakka inni hoolota tiksutti dhaqxanii gaafatanii ati arsiidha ati jimmaa jettanii dhaqxanii warroonni xiqqoo isinitti mijate. Bakka inni jirutti dhaqxanii hiitanii fincaan afaanitti fincooftanii isin Oromoon jechuudha. Kanaafuu seenaan akka miliiksanitti isin gaafatan. Warroonni isin rakkataa kanarratti viidiyoo waraabtanii tiiktookii, telegiraamii maxxansitan kuni engadda warri nu qalee morma dhufannisa suni naaf foonkiya isaan. Isiniin immoo Oromoo taatanii obboleessa keetirratti bakka inni jirutti maqaa arsiitiin maqaa jimmaatiin fincaan afaanitti fincooftan suni seenaan yuutuubii irrattis bakka hundattuu isin gaafatan. Dagatina. Yoo ani gadi bayee waa'ee kanaa dubbadhu shaarmuxaa bitamtuu arsii bitamtuu jimmaa shaarmuxaa bitamtuu arsii bitamtuu jimmaa irsi jimmaa irsi kee arsiidha irsi kee jimma irsi kee arsiidha naan jettani. Ani garuu waaqattan kennee boo'ee dhiisa. Inni firdii dadda'u warratti immoo harka dhiqattee sagadda musliima Allahu akbar jetta. Allahu akbariin sitti faradaan gaaf tokkoon. Dubartii taatee ijaaba marattee dhiira keessa teessee itti cabsi jetteeni wallaahi itti fincaa'u jettee itti fincoofsiftee afaan hamminni itti fincaa'u obboleessa itti hamminni afaan itti fincaa'u teessee laaltee booda immoo isa gaddaan minxaafii afattee jechuudha. Allahu akbar jetteen sagadda musliima waan taateef waaqnis immoo siif dhagaa yeroo san maaliif ati kaafiran hojjenne gaa ati nama qulqulluudha. Nama waaqayyoon eebbiseedha ati nama rabbi eebbiseedha ati intala rabbiiti ajaaba marattee wallaahi jettee kakattaa deebiteet immoo dhiqattee sagadda. Waaqni immoo siif dhagaati maal haxiyaatan hojjenne gaa atis immoo obboleessa keetirratti waan raawwatan hundaa dhiifteet fincaan obboleessa keetti fincoofsiftee deebitee sagadda immoo sagadda deebitee sagadda malee garuu dur sagadni teessee yaadaan sagadduudha. Namichi fincaan obboleessa keetti fincoosuun isa gaddaa laataati. Moo osoo sagadin teessa laata? Lakkaa dhiisaa. Obboleessa keessan irratti rakkoo raawwatina lakkaa dhiisaa. Lafoo dhufee dhiisaa. Haadha isaa yaadin argine dhiisaa. Abbaa isaan argine dhiisaa. Obboleettii isaa arra'ee abee dhiisaa. Biddeena Itoophiyaa nyaatee arguu dadhabee dhiisaa. Lakkaa dhiisaa.
gaala eegaa jira biyya ormaa keessatti lakkaa dhiisa. Dararaa keessa jira lakkaa dhiisa. Bishaan garaan qabu midhaan garaan qabu lakkaa dhiisa. Lakkaa hiyyeessa irratti raawwatina. Lakkaa dhiisa. Haadha isaa arguuf gagga'amaa jira dhiisa. Haa jiraatu. Naaf dabartii yemma biyya ormaa keessatti du'aa jira dhiisa. Lakkaa dhiisa. Haa jiraatu dhiisa. Jiruu isaatu itti rakkoodha. Daaraa biyya Suudi Arabiyaa keessatti gubataa bofa keessa deema. Bareedni bofa jawwee keessa oola. Lakkaa dhiisa. Bineensa keessa deemaa oola. Baarra du'ee moo boru jira jechaa deema. Lakkaa dhiisa. Lakkaa haadha warri qabdan dhiisa. Haadha isaati jecha dhiisa. Dhala arsiiti jedha dhiisa. Haadha arsiiti jedha dhiisa. Haadha jimmaati jecha dhiisa. Ilmaan jimmaati osoo hin taane abbaa jimmaati fi haadha jimmaati jecha dhiisa. Abbaa arsiitii fi haadha arsiitii jecha dhiisa. Lakkaa dhiisa. Seenaan isin gaafata. Foon keeti bara foon kan kee kana kuttee saree kennitaa. Foon kee kana deebitee hin nyaattaati kan hin mi'aa foon kana gisee akkatti qurxutee gisee nyaatte hin mi'aa foon kun. Amma foon kana qurxee hin mi'aa sareen foon ofii nyaatti. Sareeni kuttee foon ofii nyaatti hin nyaattu. Adurree qaltee adurree kennite hin nyaatti hin nyaattu. Sareen re'een foon kuttee kennite hin guddu. Re'een caatii nyaatti. Adurree foon horii nyaatti. Foon ofii nyaattu. Foon ofii nyaatina lakkaa foon hin nyaatu dhiisa. Lakkaa namni nama ofii nyaatu dhiisa. Ol dhiisa. Nama gaddisiiftu garabbi. Kanaafuu amma danda'ameen Oromoo ishee kan qabdu qeesiin qabdu jechuuf hin qabdi. Qeesiin yoo dubbatee indoom kabajaan itti fakkaateetti cimanii gara isin olchitti isinaa olchi waaqayyooni oolmaa gaarii isiniif hawwaa. Yoo waan isin qajeelchi isinaa qajeelchu. Yoo waan isin deebisu isinaa deebisu. Rabbi yoo isin akkamatti isinitti fufu itti fufaadha. Isinaa deebisu isinaa qajeelchu. Yoo isin qajeelchuu baate akkamatti itti fufaadha. Warroonni kontiraa